Duuneeti dhabamnaa yookaan bilisoomnaa hin taa'inaa araaraa yookaan jiraachuu yookaan dhabamuudha dubbiin baraa. Tokkummaadhaan kaanan gumaa gootaa baafnaa yoo gargar facaanii goota isaa hafes diina afaan buufna. Jijjiirama dhufe kanan gufachiisnu Oromoo ajjeesaa biyya haa ceesifnu. Jijjiirama dhufe kanan gufachiifnu Oromoo ajjeesaa biyya haa ceesifnu. Taatiree! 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 Jedhee mari'ata gareewwan gantoota yeroo dheereffachuuf barcuma tolfachuuf qarriffaa qarataa qaroo sabaa hidhaa diraamaa tolfataa ajjeesuudhaaf ammoo hirriibatti dhabee karoora baafata. Way taatiree! Taatu! Way taatiree! Taatu! Goota gootaa olii du'ee jira caalu ilma hundeessaadhaa ilmi sun hacaalu. Goota gootni jibbu lugna taatu malee isa bahee lolle isa qoteen galle isa garaaf malee saba isaatiin tolle. Dubbadhu yaa samii, dubbadhu yaa samii hedduu fagaattullee, dubbadhu yaa dachii garaa jabaattullee, achee koo acaaluu yaa ilma hundeessaa, obsinee dadhabnee maaltu nu wayyeessaa? Obsinee dadhabnee maaltu nu wayyeessaa? Hamilee hamilee! Yaa dachii dubbadhu garaan jabaatini shiranii ajjeesuuf sumarra taa'anii yoo mari'atanii maaf hin liqimsituu? Maaf hin liqimsituu warra shira shiruu? Akka addunyaarra goonni lubbuun turu. Akka addunyaarra goonni lubbuun turu. Acaaluu hin duune ati yoomuu jirta isa durii daran dhageettii das qabda. Eebbisaan dhaqqabnee oduudhaan dhagahee maalummaan eebbisaa siin addanaaf bahe. Maalummaan eebbisaa siin addanaaf bahe. Waadaa kalee jetti hojiidhaan mul'istee sabaaf falmee du'ee taaddee ta'a jetti. Waadaa kalee jettee hojiidhaan mul'istee sabaaf falmee du'ee waaqoo ta'a jetti. Nutis yookaan dhumnee dachirraa dhabamu yookaan falmannee hundeen bilisoomu wallisaa qofaa miifachuu bilisummaa jechoota siif dhabe maal jedheen siif himaa? Jechoota siif dhabe maal jedheen si himaa? Isa du'e kaaftee rafaa dammaqsitee lubna jagnoomsitee doofaa qaroomsite. Teettee dallaalin arakiiloo gali jettee ittiin arakiiloo seennaan innumti si nyaate. Abiy must down. Abiy must down. Abiy must down! Jijjiirama jedhu acee koo nyaatanii badhaadhina jedhu Oromoo saamanii birrii facaasanii dolaara hamanii gaangee dur hin dhalle dhalteedhaan himanii. Mana waliin gubaa isa hafe hidhaa bifa akkanaa kanaan sabni koo badhaadha. Bifa akkanaa kanaan sabni koo badhaadha. Isa arakiiroo geeraraan galchitee lubbuu si ajjeesee reeffa kan keetillee kabaja dhoowwate. Lubbuu si ajjeesee reeffa kan keetillee kabaja dhoowwate. Itoophiyaa jiraachisuuf dhiiga Oromoo buufnaa. Itoophiyaa jiraachisuuf dhiiga Oromoo buufnaa. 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 Hanga yoom obsina qabsoon bilisoomnaa. Hanga yoom bilisoomnaa qabsoon hanga yoom obsina qabsoon bilisoomnaa. Gabbayii falmadhuu doota gootaa durii akka ilma hundeessaa. Seenaa kan keetituu jiraa si caalchisa. Gabbayii falmadhuu akka waaqoo guutuu lubbuun takkitti himaa yeroo dhibban duutu. Gabbayii falmadhuu akka waaqoo guutuu lubbuun takkitti himaa yeroo dhibban guutu. Galatooma. Ulfaadhu. Namoonni yaada qabdan illee yoo jiraattan jidduudhaan dubartoota keessaallee carraa isinii laanna kottaa. Afaan barbaadanii yaada kennachuu dandeessu. Ok. Noi chiediamo gentilmente Italia interviene perché quelli ci sta dividendo, musulmani, cristiani, sta sgozzando il nostro popolo. Noi il nostro popolo a casa non vivono più, entrano, rompono con la forza, guardia di quel Shaitan Abiy Ahmed, stanno violentando i nostri bambini, i nostri ragazzi, tagliano capelli con bottiglia rossa. Quelle se un mondo civile succede 2020, noi chiediamo intervengo il Stato italiano. Italiani, intervenite, democrazia non è quella, quello è un assassino bugiardo falso, un delinquente mafioso più mafioso. Per favore, non mandate niente in Etiopia, vostra, niente. Il nostro popolo sta ammassando, dicendo io sono primo Nobel, falso. Come questo ragazzi, come avete andato? Quel primo Nobel, quel delinquente. Come avete dato al mondo oggi? Lui ci prende in giro, ci ha detto, ci ha ammazzato la nostra cantante. Crede non c'entra niente. Ci ha messo sottoterra, signori! Come permettete? Libertà oggi non è quello, per favore! Giorno, uomo, fa vedere foto sua! Alza su! 34 anni, sta morendo più di 15 giorni! Per favore, intervenite! Noi siamo popolo oro, ma tranquillo, pacifisti! Noi siamo, quando stiamo vivendo noi qua in Italia, io da 91 sto qua, non ho fatto nulla sbagliato. Il nostro popolo è un popolo gentile, educato, generoso. Per favore, non mangiate niente. Io sono cittadina italiana, credo italiana, che l'assassino non prende più niente, un centesimo. Violente donne, bambini, nostri anziani, mette in galera tutti ragazzi. Democrazia non è quello. Un paese civile, mondo civile non succede più. Chiedo grazia e scusa, intervenite più presto. Arrivederci e grazie. Galatama baleeyaa garuu gammachiiftanii waan Ameerikaa deemu sa'a 24 ilaala. Ka Faransaa ka Germania sa'a 24 ilaala. Galatooma laakiin siamo xiqqoo qaanfachuu qabna, walitti dhufuu qabna. Walitti gorfamnee duraan torban baatii 3 dura kan Oromoon galaana yaa obboleeyyan keenya. Nun xiqqeessinaa waliin xiqqeessinuu hogguu waa qabnus nu barbaada waan qabnu uunee irrallee ta'uu ni kafalla. Wajjin dhaabbanne. Har'aa miti danoobaan ta'ee danoobaan ta'uu nuyi noosaa. Ulfaataa yoo seenna. Galatooma walii gala. Rabbi waliin waa galchu. Nuti wal cabsanti galaa. Dubartii irraallee dhiirarraallee namni yaada guu barbaadu.